Inaante Sumayyaan ammasii Amiir faana keekii kuttika. Ayisidu Amiiri shafaana keekii sidii murtee. Isayyuu maal goote seetan ishee Amiirii qallaalii jaallattu Sumayyaa. Anduma siriin jedhe ila dhugaadha. Ushummaa dhiisuurra ijoollee ofii dhiisutu caala. Arragaadhaan sinitti makana waanan argedha. Viidiyoo Sumayyaa waanan argeef toon taane qabatamaadhaan waanan beekuun qaba. Bokkaan roobaa garuu yoo na fichisiiseef haayiliidhaan roobee nan dhiisa. Ushummaa dhiisuurra ijoollee ofii dhiisutu salphata. Dhugaa waaqa anan beekachuudha. Amma Sumayyaatti dubbii mana hidhaa kan fides waa'ee ushummaati, waa'ee Amiiri. Amma immoo gaafuma dhuftuu sarpiraayizii yeroo godhan jechuudha. Dikooreeshinii godhanii keekii yeroo muranii, keekii yeroo qopheessanii ija hidhanii fidanii achi sarpiraayiz jedhanii ka'anii achi immoo col jette warri kaanoo warri Amiiras jette. Warra kan maqaan of warri kaanoo isaan kan warri kaanoo jette Amiiras jette Amiiroo jette. Ushummaan hin mi'aadhan. Jedhan dhageedhe hirkoon jedhe. Ushummaan hin mi'aa. Ishiin amma ushummaa dhiisuurra ijoollee dhiisuu akkuma isiniin jedhe isheen dura ijoollee gashite. Itoo Sayidoon maqaa ishiin dhayin dura gashite. Itoo Sayidoon isheen barbaadin dura ushummaadhaaf itti ijoollee gadhiiste. Amma immoo keekii uummata sana hunda keessa maraxxee Amiir faana keekii kutummaan akka gaafa qalabatii godhatte sana Amiir faana keekii murte. Isayyumaattiin Amiiriin dhiifama naa godhi jetteen. Dhiifama naa godhi yerootii hidhamtee yerootii maal taate si bukkee hin turre ani jennaan maalati son jirtutu son hidhaa deemteedheen. Ati son hin hidhamteedheen. Gurbaan xobbaallaan sun jechuudha. Innaa dhiifama naa godhetteen. Kanaaf ani daa'um alaa dhuftaa jetteen alaa dhufe Amiir. Amiiriin baay'ee eegdeetti jechuudha isheen argitanii. Alaa dhuftaayyuu ani ko mana keessaa amma gadi baata dheessi eegaa ture mana keessaa. Amma gadi natti baate sarpiraayiz na gootan se'ee edaa ati ala jirta ala turte jetteen. Yaa alumaa dhufe sarpiraayizii gochuuf alumaan ture jedhe. Innaa isaan kun hundi isaaniiyyuu jechuudha. Kanaan dura akka waa'ee Amiiritti dubbiin kun ka'e hamma Sumayyaan hidhamtu geessise waa'ee Amiirii malee waa'ee ijoollee miti baay'isee. Ammallee waa'ee ijoollee akka itti agarsiistuudha kan itti himame malee hin hidhamta jedhamtee hin hidhamtu. Ijamar maaltu ishee hiisisa ijoolleen fiddi. Garuu kan ishee hiisisuu danda'u waa'ee samaanaa miti nikaatu qabdu dubbatteetti isheen dubbatteetti. Sa'idii jette wanti natti himame hundumtuu otoo nikaatu sirraa qabu dhiira biraa faana yoo deemte simachuu danda'a. Achi immoo na hiiki yoo jette immoo qabeenya dhiistee hin baata. Qabeenya isaa kennitee baata. Yoo na hiikette maaliifi durumayyuu ati nikaatoo qabdu dhiira biraa faana qubeelaa godhachaa turte waan ta'eef amma immoo isumaan wal qabatee heerumuu deemta waan ta'eef kan ati na hiikechaa jirtu heerumuuf deemaa jirta waan ta'eef qabeenya keessaa baata. Naan jedhee eenyu xabaqaa miti eenyu maanis abbaa murtii sun inni xabaqaadha. Higga ammaa kaariin maal jette? Qasaan beeku baaruu. Innaa Amiir sun illee baay'ee tokko gammade jechuudha. Amiir illee jechuudha baay'ee tokko gammadee viidiyoo akkatti waraabu wallaaleen akkanatti taa'aa jira bara. Akkatti waraabu wallaale maaliif beektaa? Maaliif beektu? Sumayyaanii kaleessasii waa'ee Amiiritti hidhamte har'as immoo keekii isa faana murummaan ishee yookaan
hundi wal faana murre yookaan ofiishii qofaa murre. Isa faana muru bakka waa'een keenya tokkumadha. Sababa walitti hidhamne ammas walumatti jirra. Hidhaan maal nu godha? Saydoo mo'annee baane jechuu isaaniiti mitiire. Saydoo maal nu godha? Bakka nu hiisise maammoo jijjiiramni hin jiru. Namni hidhame immoo baha. Alaamaa yookaan kaayyoon keenya garuu itti fufaa jechuu isaaniiti mitiire. Saydoo irratti mudii qabachuun isaanii, saydoo irratti keekii muruun isaanii jechuudha. Argitan miti Sumayyaa jechuudha. Ammas deebite achitti deebite jechuudha. Saydoon maa jedhee ammallee Sumayyaan jaartii namaati. Sumayyaan jaartii Saydooti. Nikaan sun akkuma jirutti jira. Dubbiitu irra jira malee nikaan jira. Keekii ilma dhiira kan biraa faana muruu maali? Ammallee isheen dubbii Saydoo barbaaddi ilaala. Saydootu jeeqee akka jechisiisuuf Saydoo dubbii barbaade jechisiisuuf Saydoo nagaan qabachiisuuf ammallee Saydoo faana keekii murtii jechuudha. Hin adabattuun talli. Hin adabattuun dhugumaan sin hin jaalle keekii keessan sinitti hima. Wajjiniin sin gasha warra ishee jala fiigdanis wajjin galtu baal. Luka waluqqeetti wal hin galtu. Hinde qaldiin akka kanaa hin jiru bara. Baristinna በምስት አይቀለድም ጃን ከናቹን ሀደ መና ኦፊ ፊ ቀበኛ ፊረቲ ቆሳን እንጅሩ ይላል ሀደ መናስ ቀበኝስ ቀበኛ ከነ ማንከኒታ ቆሳን እንጅሩ እቹ ሰይዶን ኢለ ከነጦል ጀዴ ነምኒ ከናን ድረሱ መያራ ማ ተኮ ዋይ ጆሌ ፉማን ጎኔ ኦልከይ ሱመያ ይደም ሂሲሴቹ ሰበብሽን ዲራ ትፈቴ ዲራ ራት ፊት ዲራ ራት ፊት ትፈቴ እና dursitee moo nikaaf irraan buusne bilisa of hin baasne laal dursitee bilisa ta'uu baaste mirga qabdi. Namni tisiisa shirraa kaasuun hin jiru. Garuu isheen ammallee taanaan dura taa'aa turte. Amma immoo erga dhiirri dhufe nikaan irraa buusette. Keera inshaallah. Inna hundi isaanii hacabcaabiin ishee kaalsi axaabiin sun isheen kaalsi Sumayyaa miccitu gurbatti isheen maqaan ishee eenyu jedhamti? Umarillee Sumayyaan gorsine. Sumayyaa mana akkasii dhiisii Sa'iditti taraaramii dubbika kanaa dhiisa bakka yookaan araaramuu baattelee karaa nagaadhaan waan Sa'idii faana walitti siin buusne hojjedhu. Ijoollee agarsiisi. Yoo siin taane karaa nagaa nikaakee buufadhuuti bilisadhaan bilisummaadhaan abba barbaadde faana deem jiraadhumaan jenneen innillee. Maaliif gara kanattis nagaan akka bu'u gara sanattillee nagaan akka warri hacabcaabonni warri kunu Sa'idoon nu fixee nu reebee atiin beektu waan nu godhaa ture nu hudhaa ture nu tumaa tureedhan. Innaa Sumayyaa maal gootiree fishuttuma baate mana hidhaa keessatti gaangisteroonni warri hidhamanii tumaa turan mana hidhaa keessatti jechuudha. Isheen akka Sa'idoo seetee mataatti hin baannan isaanuu sila bisootiin mana hidhaa mataatti ol isaan baasee raqqabii lama ta'e dabaddabi fuulatti. Manidha keetti wal tumuu jira bara. Hidhamaa fi hidhamaan qal'aa waliin tumu. Walii wal tasmaammaatee walii galte malee hidhamadha. Hidhaa keessatti wal tumte hidhaadha. Maal jijjiirama maalii jira? Sumayyaa keessaan akkuma isin irratti bacarraqxu seetee agtee warra bisootenyaa irratti bacarraqaa xiffii agarsiisan. Dhiirannaa tumetee durbannaa tumetee iyyuu hin beeku jettee achi geesse. Mataan isaanii mummuramaadha dhiirannaa tumee hin beeku. Isheen sumasii yaaddachiste inna qosaadha. Jarittii tiifozoo Sumayyaa yoo argitanii tutee dhugaa waaqa nagaa Sumayyaallee hin jaallatanii jiru sobanii faana ililchu. Sobanila namni maa nagaa buusu. Maaliif Sumayyaa waa'ee Amiir kana dhiisee Amiirrirraa fagaadhu nikaa keefirraa buusii. Akka seerrisi ajajetti immoo ijoollee isaatti agarsiisi. Isa booda bilisummaa kee hawwajitee jechuun bilisummaa kee beeksifadhuuti. Ati ijoolleedha heerumi bakka. Kun gorsa sirriidha dhugaa waaqa. Laal dirqamaa Saydootti deebii hin jennu nunaam. Jibbiteetti ta'an jibbiteetti kalas maal sirba giddiin jira moo hin jiru? Saydoon mataan isaa hin dalaguu dubartoota sana faana erga jiraachuu jalqabe itti isheen kalas hin dalagin garuu isheen maaf waan nagaa tokkoon hojjettu. Maal jechuun anamma Sumayyaa jibbaan jiratoon taane karaa nagaadhaanis dubartii dhamte nama tokko barbaaddu taana hin barbaaddu yoo ana ta'e hin barbaaddu taana deemaa mursiitiin ofirraa buusee bilisummaa koo ergan awwajadhee booda ergan bilisoome booda isa jala barbaade faana jiraachuu danda'a. Mirga kooti namni itti dubbatu seerri itti dubbatu sin jiru. Isheen garuu kanallee gootu har'as keekii murtii jechuudha.